hundumti keessan nagaa jeetii yaada baga jiraattan mee waa xiqqoo isinii ibsa imuma saayikooloojii wal qabatee wantoota jiran keessa wanti amma ana isiniif himuu barbaadu kun namtichi nama duuka irratti argitan kun maqaan isaa Don Riche jedhama nama lammii biyya Awustiraaliyaati. Namni kun lubbuu namoota baay'ee du'arraa oolchuudhaan kan beekamudha. Innis maal inni naannoo inni jiraatu The Gap kan jedhamu bakkatti namoonni baay'een itti of ajjeesuudhaaf murteessanii dhaqan eeguu ta'u waggaa 50 oliif naannoo sana kan jiraate namni kun yoo xiqqaate lubbuu namoota 160 olii akka isaan of hin ajjeefneef akka isaan lubbuu isaanii hin balleessineef deemee guusaan iddoo sanatti of ajjeesuu dhufan qabee gara manaatti deebisuudhaan isaan gorsuudhaan deemee waan ho'aa isaan afeeree gorsee gara jireenyaatti akka isaan deebiseen beekama. Yoo xiqqaate namoota 160 ol lubbuu isaanii oolcheera jechuudha. Kanaaf namichi kun maqaan Angel of the Gap kan jedhamu yookiis ergamaa Gap kan jedhamu kennameefii jira jechuudha. Har'a lubbuu namoota baay'ee oolchuudhaaf nullee carraa hedduu qabna. Egaa maal gochaa jirtu? Namoonni akka isaanii summii bitatanii of hin ajjeefne, namoonni akka isaan aarii xiqqoodhaan ofis ta'e maatii isaanii hin miine gochuudhaaf carraa nuyi qabnu bal'aadha. By the way, jireenya namaa keessatti gammachuu uumuun caalaa wanta nama gammachiisu hin jiru. Jireenya namaa isa baduuf jedhu deebisuu caalaa waan nama gammachiisu hin jiru. Namoonni doolan kun baay'een isaanii deebisanii nama kana galateeffataniiru. Ergasii rakkoo isaan ajjeesuuf ka'e keeyaa ba'anii dandamatanii deebi'anii jireenya bareedaa jiraachuu eegalaniiru. Kanaaf nullee namoota naannoo keenya jiran ilaaluun, hordofuun, gorsuun, jajjabeessuun, abdii isaaniitti horuun dirqama keenya isiniin jedha kabajamaa Bonanza Wisdom. Kanaaf yeroo gabaabaa keessatti yoo danda'ame barnoota waliin eegalle sana itti fufna. Gaaffii keessanii fi fedhii keessan koomentii jalatti naaf barreessaa. Galatoomaa like share godhaa. Bonanza Wisdom. Have a good year of education. Bless you.